Kabajamtootaa fi hordoftoota kan koo, bakkuma jirtanitti nageenya Rabbii isiniif haa baatu jecha, barnoota hedduu bareedu tokko qabadhee isinii dhiyaadheetiin jira. TikTokiin keenya, obboleewwan, waan agarraa itti fayyadamtan, waan agarraa comment kennitan, waan akkasuma wantoota garaagaraa kan hagammaa baatee mobaayilii keessan keessa jiru beeytani, kanaaf kan kana fakkaatan qabadhee isinii dhiyaadheetiin jira. YouTubeiin keenya YouTubeii barumsaati. Please, subscribe godhuun dagatina. Akkasumas obboleewwan keessanii ittiin barbaaddu ta'uu dandeetu. Obboleessa keetiif share godhi, waliin gahaa isiniin jedha. Obboleewwan kiyyaa, gamanumaan karaa barumsaatti isin dabarsa. Dura dursaa TikTokii keenya irra ni seenna. TikTokii keenya irraa haga seennee booddee profileii keenya irra ni tuqna. Asittiin mallattoo tuqaa sadii kana yeroo tokkoof gadi click goona. Gara gadii dhufuudhaan "Setting and privacy" ka jedhu kana gisee tokko click goona. Akkana gadi gara gadii harkisuudhaan, gara gadii harkisuudhaan asitti "Activity center" ka jedhamu ni mul'ata. Activity center keenya click goona. Haala amma fakkaatu kanaan nu baasa, obboleewwan kan koo. Ani amma watch history kiyyaa, wantoota haga ammaatti itti fayyadameeru yookaan laalee bira darbe, viidiyoo hundasaa battala kanatti ilaalee arguu nan danda'a. Click nan godha. Akkuma asitti agartanii, viidiyoo asii gaditti agartan kana ofii kiyyaa ilaale. Kanaafuu akkam godhuu qaba ree? Hin balleessuuf ta'a waan ta'eef, bakka "select" jettu tana gisee tokkicha select gootanii, viidiyoo keessa barbaaddan hunda barbaaddan taanaan, bifa amma jiru kanaan hunda isaa barbaaddan taanaan, "select all" gara gadii jira, kunoo "select all watch history" jedha, hunda isaa gisee tokkicha balleessuu ni dandeettu. Kan biraa comment history kenna. Comment history kennaan kana bichaa godheera. Comment history kenna, comment history kenna kana qofa kenneera. Ani amma kana gadi tuquudhaan bakka kanatti nagartanii, bakka kanatti asitti kenneera waan ta'eef, asitti fuudhee balleessuu nan danda'a jechuudha. Yoo baay'innis jiraate, hundasaa select godhee, deselect godhee balleessuu nan danda'a. Inni sadaffaan search history, wantootaan haga ammaa TikTokitti haga irraatti fayyadameerra waan search godhee, ittiin search godhee battala kanatti na baasa. Akkuma jiru, akkuma dura agartan, "select" ka jedhu hundasaa akkanatti godhee, yoo barbaade gara gadii jira, search all search history, select godhee keessa tokkicha hundasaa delete godhuu nan danda'a jechuudha. Inni arfaffaan manage post history, wantoota isin agarraa postii asirratti gootan, postii wanni isin gootan dogongoraanis ta'ee, wantoota baay'eetu jira kan dogongoraan gadhiistan, viidiyoon gadhiistan viidiyoo sirrii hin taane yookaan wantoota baay'eetu jira. Isa kana balleessuudhaaf kunoo asirratti ni baasa. Hunda isaa balleessuu yoo barbaaddan, "select all" jettanii haala amma sagartanii kanaan balleessuu ni dandeettu jechuu, obboleewwan kiyya. Viidiyoon kiyya kun viidiyoo tolatti irraa barataatti gatii ittiin kabaltan, obboleewwan keessaniif share godhaa. Channeliin keenya channelii Ooro 4Dha. Akkasuma TikTokiin keenya illee TikTokii Ooroo 4Dha. Subscribe godhu, maatii keenyatti dabalama. Inni ati na ilaaltes obboleessa kiyya taanaan, share godheetii obboleessa kan keetiif dabarsi. Ati yoo irraa baratte, kan biraa kan irraa baratu jira. Barnoota biraatti naga walitti deebinutti turte.